Ragaa quubsaan qabu jiru siif. Karaa daldalaa socho'an turuu ishee akka tasaa naannoo dhawamu ishee malee waan hin beeku hin jiru siif. Maal wayya reega haadha koo osoo hin dharra'u osoo lubbuun goshee hawwatuun hafa jechuudha. Siif kana booda lama ta'anii barbaacha keenyatti fuuna. Yoo rabbi jedheen harkanna ta'a. Abbaa koo sin jaalladha. Abbaa yaada nama hawwata gooftaan naa kennuusaaf naan galateeffadha. Sin jaalladha turuu. Haati keessa jaallatti. Akkamitti gargar baatan garuu. Seenaa isaa dheeradha siif. Yeroo roositti mamma keemii baana qilleessa fudhannee deebi'u. Siifan jedhee kan maqaa keessi mukaa si haadha kee caaltu. Maaliif akka siifan siin jette isheetu beeka garuu. Siifan ani haadha kee miti? Simboon baattee kan si guddistee haadha kee miti? Na tarra kaatee haadha koo jettuuf. Sirriidha. Sillachuu haadha kooti. Isheen ji'a 9 gadameessa isheetti na baatte. Midhaan koo isa jalqabaa kan ta'e kan harma ishee na hoosifte addadha malee. Maaliif sin barbaanne ree? Ishee yoo na dhalachuu keeyyuu raanfatteetti. Haati koo haadhan moo ishee raanfattu miti. Yoo na dirqiitu qabeeti malee. Maalitti beektati? Abbaan koo eenyummaa ishee natti beera. Irra caalaa immoo qaamni ishee gartokkenna keessa jiru ragaa naaf ba'a. Mucaan koo yeroo inni jiruura olee manatti galu dubbii akkasitti dubbattee mataa isaan nukkubsin. Waa'ee haadha koo irratti eenyu caalatti kan ciqqamu abbaa kooti. Abbaa koof immoo eenyuun olitti na yaadaaf kan hedduu na dinqu garuu yeroo waa'een haadha koo maaliif akka mataan isin dhukkubudha. Yes, sister. Akamat. Ulman akam. Barita. Juru. Barita. Sirra baride. Tugai ni. Tugai. Galato. Kesuma tokko ta'ee si eegaa jira. Kesuma kami? Nama beekuu miti. Dokter Rabra. Fayyaadhaan ati uffata barbaadan malee barbaadde miti. Dhuguma dubbachuuf taanaan nama dubbaru guyyumaa irraallee maal akka ta'e beeksisanii. Egaa har'a cimaa ta'a ni turte moo ni baate boqooti. Baddaleen ammallee wal jaalatu jechuudha. Isa keessa dhokadhe yoo nagee daannoo tamisti fakkaateeti. Atammayyoo akkamii dhugaatii kana yoo walitti nararamne? Yoomillee walitti naraaramu. Madaan isaan uumame ammallee hin qorre. Hello. Doktor Rabra barbaadee tan ture. Isaanuma harmeen isaanii fayyaa isaaniiti. Gurba anillee sagalee koo jijjiirradheeni si gowwoomsuu barbaade akkamiin na barte?
Harmee hanga fedhe jijjiirrattullee afurri kee shiboo keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamuree yeroo gurra kooseen dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaftu lafeen qaama kee qaama koo tubdee jirtu walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti. Gurbaa maal jecha akkas nama gammachiisu kun anillee burii laaqana akkana wajjin nyaattuu fi jedheetan si bilbile. Boruun danda'u Harmee haajaa biroon nan qabuuf affeerran kee dhiyeena oonuuf ta'e maal sitti fakkaata? In dandeessa. Tole Harmee abbaattis nagaa naa. Tole tan siima. Borummoo 99 taanee dhufna. Ibbayyuu ta'a kottaa. Dandeessaa ree? Abshir. Tole Harmee sin jaaladha. Ani sin jaaladha. Boruuf akkam gu? Nino boruun baadiyyaa waliin maal dubbatta? Manni wanaatiin atti ta'e haa jedhanii achuu ga'eera. Maal nagumaa miti? Naguma warra dubbisuudhaaf malee. Tole gaasanyii hojiin akkamire? Qaawwaan karaa suuraan gidduutti uumame kun akkamittiin cuqqaala malaataa keessumaa ammoo yeroo hojiin ta'u suma sunatti mul'ata. Hojiin calqabee darbe hanga tokko iddoo dhanga'uu turre. Anis atis baqannee magaalatti galle malee. Akkuma isaa osoo jiru nutti xurratanii yoo lubbuun dabarte yoo kun gootummaadha. Kanaaf kaa suuraa isaa osoo uummata tajaajilu lubbuun isaa darbe kan jedhamee siidaa yaadannoo kan dhaabateef. Siidaan isaa hojii isaa gaarii kan hangaarraa itti uummata naannoo sana keessaa hin baane. Ati waan beektu natti fakkaata. Kilinika inni calqabee darbe arra guddatee hospitaala yaadannoo surraa jedhamee moggaafamuusaa ana caalaati waan beektudha. Amala koo rakkisaa danda'ee bareedduu naa wajjin jiraate anaan na leenjise guyyaa 5 gidduutti busaan harkaa fudhate. Akkanan ta'in seenye. Kamittiin akkasumaan jettatii an qullummaan natti dhaga'ama. Siif rabni. Eeyyeen abbaa kitaaba dubbisaan jira. Siif borga namoonni deemuuf waliin arginu. Buliin immoo. Bulu siif konkolaataa qabadhee waan deemuuf dafeen deebi'a. Suuta jedhii of immoo hin kaa'atiin. Abbaa koo. Oko. Sin jaaladha. Anis sin jaaladha turuuko. Ilkaa immoo. Yaa Waaqayyo, ifa kee dura naaf qabiif, guca kee naaf ibsiif, abbaa koo naa gargaari, haadha koo iddoo jirtu, abbaa kootti naaf mul'isi, haadhaaf abbaa koo tulluu naa godhi, gamaa gamanatti walitti naaf agarsiisi, haadha koo lubbuu ishee naaf eegi, osoon haadha koo hin argin. Nanachiisi